ajaa'iba jirana warreen profaayila hodhasiisuudhaaf footoodhaan daldaluudhaaf tishartii qopheeffate faadhaa jira jaan duruu kaampaanii suuraa oomishuu fi tishartii oomishuu waliin duruu waltaatee jaan hattootiin hattuun jaalmaaroon du'eetu aboo jaalmaaroon eessa du'e jaalmaaroon kunoo makiinaadhaan foonii fi kana dhaabaaf geessaan jiru warreen jaalmaaroon du'eettan jaran jaalmaaroodhaa du'e moo isimtu du'e eenyu ka du'e mee fattashaa hay barboo huccuu uffattanii yaatan malee bar ifii huban isin ummata du'e bar warreen diyaasporaadha uffata uffattanii deemtan malee isin ifiifu reefkaatiitu laayivii bee haasawaa bar reefkaatiitu OMN irraa haasawaa bar isin reefkaatiitu kiloolee irraa haasawaa bar boo isin warreen miidiyaa OMN keessa teessanii haasoytan warreen kiloolee fi maarree fi kan akka eenyu warreen ifin jettan hundi keessanuu isin hundinuu reefkaa bar reefka ta'uu keessan hin beeytanii reefkaatiitu haasa'uu jiraa barboo jaalmaaroon nama bar Jawaar Mohammad lubbuutti godhee bar yoo hadhugaa nutti himii feetan taate jaalmaaroo jechuun nama isinii hoolayyii tana lubbuutti godhee bar itti fayyadamuu dadhabdanii bar isiniin kun still now ሞኝነታችሁ እየደነቀን እኮ ነው ከሞኝነታችሁ መማር እኮ ነው ያቃታችሁ እናንተ ፈሳሞች የፈስ ማህበር isin hoolayyeen duru kaampaanii walii waltaatan footoo jaalmaaroodhaa tishartii irra gootanii ittiin booyuudhaaf footoo jaalmaaroodhaa waan adda addaatitti godhatanii ittiin booyuudhaaf hattuuleen akkuma kan hacaaluudha tishartii adda addaa irra gootanii tishartii hacaaluu ni qabna khasuuraa qabu khamaarree qabu ettanii siidaa dhaabuudhaafiif he is from Wallagga men harree akka keessaniitii miti dhamaayyuu akka keessaniitii miti isini ummata dhamaayyuu waa takkallee qabachuu hin beeyne isini gale from Wallagga bar jaalmaaroon yoom hoolayyii akka keessaniiti mee laala ummata Wallaggaa kan hangamta akka ummata sammuu qabu ta'uu isaanii ilaalaa deemaati isin ummata dhamaayyuudhaa bar ummata footoodhaan fiigu yaa akhi ummata TV malee faayida takka hin qabne bar boo isin ummata laayivii raayyuu malee faayida takka hin qabne bar mee Wallaggaa laayivii raayyuu tu hoota nu garsiisa come on hoota nu garsiisa eega Arsii fi Harargee fi Jimmaa malee waa takka hinjiru wanni biraa balbalaa fi bararoo sadeentana malee wannummaan laayivii raayyaa hinjiru jaalmaaroo jechuun bar silaa isiniin hoolayyiin kolkoleen diyaasporaa tuni warreen hootaa fi maarii fi warreen hootaa fi maarii fi kana uffattanii laayivii seentan tuni silaa ummata sammuu qabu silaa taatanii akkamitti jaalmaaroo kana jalatti hiriirree ummata keenya kana hidhachiisnaa jettan malee harka qullaa hiriira bahaan ooltan Jawaar Mohammad san yoo bar mana hidhaatirraa baasuudhaaf qeeroo hidhachiistanii jaalmaaroodhatti hiriirsuu qabdan ture bar jaalmaaroodhatti hiriirsuu qabdan ture silaa ummata sammuu qabu silaa taatanii firii Jawaar Mohammad jechuun faayidaa waa takka malee bu'aa takka malee akkanumatti harka samiira ol qabu firii Jawaar Mohammad meegaatun fiddee gartanii Jawaar Mohammadu abdii isaati achi keessa taa'uu ture kan kontiraanni isaa dhume Jawaar Mohammad gaafa doolaara tokkoon bitamee sossobanii doolaara tokkoon ol naqatan kontiraanni isaa dhume abdii jaalmaarootiin biyya san keessa taa'uu ture still now abdii jaalmaarootiin mana hidhaa keessa taa'uu ture sila akka keessaniin qaata hucciisaniiti sila akka keessaniin qaata hucciiste
wanni nafxanyaan aadaa isiidhaa beena amala isiidhaati beena nafxanyaan tanumaa caaluu hundeesaa ajjeestee deebitee waynee haciyyee በጣም ምስኪን ልጅ እኮ ነው ግን ለምንድን ነው የተገደለው ምን ስላጠፋ ነው ግን መናገር እኮ መብቱ እኮ ነበር እንዴ የሰው ልጅ በተናገረው ሁላ ለምንድን ነው የሚገደለው ወይኔ ሲያሳዝን ጃን ነፍጠኛን ኤገ ሲሆቺስተ ሲቦጂ አረ ነፍጠኛ ዳቲቱ ኦሮሞ ዳወሊ ወልቂታታይ ወይኔ ያጫሉ ሲያሳዝን ስርበ ኢሳራ ካየተን ጀቹ sirbi nama oromoodha nama beekamaadha tokko gaafa inni lubbuudhaan jiru ran kaayamu bar gaafa inni du'e irra kaayatan jechuudha sila ikon hundinuu sila isiniif gale isin oromoon akka oromoodhaatitti sila isinii gale as baatanii jaalmaaroon du'e jaalmaaroo eenyu baa keessaniitiin madhageessisu feetan kana jechuun bar diina gammachiisu keessanii bar namni tokko qabsaawaan tokko murteeffateeti bahe gaafuma mana isaatii bahuu du'aafi dhifkannuudhaa deema nama kiyyaafiin fira kiyyaafiin oromootiyaafiin du'uudhaaf deema duraanuu himatee bara dirqama isinitti himuu hin qabu namni waan baheef kaayoodhaaf bahee bara isini gale namni bahee gaara seene tokko yookaan lubbuu jiraata yookaan ni du'a bikka isaasan ammoo kan akka jaalmaaroodhaatitu bu'a bikka isaasan kan akka jaalmaaroodhaatitu bu'a garuu nuti kan akka jawharii mitiiti itti aanaa jawharuu uummachuu dadhabinsi Jawaar Mohaammed ni beeytanii dadhabinsi Jawaar Mohaammed amma nuti warreen akkanatti imma waynee maarree jennu kuni Jawaar Mohaammed dadhabinsi isaanii beeytanii maaltu Jawaar Mohaammed mana hidhaa keessatti isa wanni godhe isa ol darbe Jawaar Mohaammed gaafa nagayaan jiru abiyyiin xayyaara itti kanneeti xayyaara saniin akka taaksiidhaatitti olii gad fiiguu malee booda maaltu na mudataa hin jenne si galee abiyyiin maastikaa niira lama afaan kaayeeti sanuma odoo Jawaar qac godhu gaafa hancufti afaanii goggoguudhaaf deemtii gaafa beeke fuudhee mana hidhaa keessatti ol darbe jechuudha silaa Jawaar namu sammuu qabu silaa ta'e silaa nama aylii qabu silaa ta'e oromootiyya du'aa jiruudhaa jiraati namni kun nama bikkatiyya bu'uu danda'uuti mee kottaa nama kanaaniin wal isin barsiisaa jeeti nama kana fidee wal nu barsiisee oromoo kunis Jawhariiti akka Jawharitti akka kiyyatti laalaa jeeti silaa arraan tana nuu kanna ture garuu akkuma hogguu Jawhar jennu nu taasise jechuudha namni nyaatee dhugu namni yaadu tokko namni hayawaan addaa tokko akkamitti sa'a 24 taa'eetuma Jawaar jechaa oola booqaan jedha bara falee lakkoofsi keenya oromoo miliyoona meeqa himanna oromoo miliyoona meeqa teenyee hogga ala kana firii Jawaar Mohaammed oqqeenne kun rakkoodhaa bara kun ifiifu dhukkuba sammuuti ja'ama bara kun silaa isin ummata sammuu qabu silaa tahe silaa hoolayyiin OMN irra teessutun silaa kolkoleen kiloolee fi maarree fi kan akka Gabbisaatii fi maarreen sheexaannitun silaa isin tun nama Jawaar yaadu silaa taate qaata silaa arraan tana waan guddoo takka godhan yaa hattu hunda qaata godhan garuu akka Jawaar mana hidhaasanii hin baane akka inni xabaqaachuma bitatu maallaqa goofandimii isinirraa guuraa turan goofandimiin sun har'a eessa jira wal deemaati ammoo wal gaafadha isin taa'aatuma kaalkuleetni keessan eenyu du'ee teessaniituma jaalmaaroonoo yoom du'a ummata abdii kutate ummata biltsiginnaa kanaa wajjin teessanii quba lakkooytan jechu ummata udaanuu durraa fuudhee funyaan ifdibuu barboo isin ummata akkanaati hojii teenya oromummaa teenya himanchuu jira bar jaalmaaroon kophaa isaa wanni gaara san keessa taa'uu jiruuf namaun harkatii bar gaafa Jawaar koottaa hiikkadhaa jedhu noo je'eeti gaaratti hafe barbo gaaratti maaliif hafe
wanni hini kanu jaachitti hafeef maaliif hafe arra silaa jaarmaaroon hiikkate Jawaar Mohammad qaata mataa keessa dhawanii kuchiisan Jawaar qaata mataa keessa dhawanii kuchiisan okay abdii jaalmaarooti arraanta naka Jawaar nagee biyyaatii fi wanni kana dhihaachuu dadhabnee jee kan inni usee taa'u jiruuf kan sababa adda addaa goggodhu jiruuf abdii jaalmaarooti eegaa namni bar eesumni isaa qeeransaa taa'ee boonaa bar bashoo nagarre adurreen eesuma siitiitu qeeransa gaara taa'aayi khasareen gibbii keessaa jedhu khasareen ala kana iyyu isin faamiliidhaa wajjin soobarra teessee TV laatti chaanaala adda addaa afaaniin hin dubbanne malee yaa hoolayyi isin baktiileen asuma firii Jawaar Mohammad OMN marreedha OMN TV dha qaruuraan misaa'ela siifin ta'u rasaasa siifin ta'u god damn it hoolayyi OMN irra jirtu ittillee dubbachuu ni sodaattan gaafa isaan footoo qofaan isinitti dhufan Faraan Abdusalaam Baangaaltichi maraataan udaan daawuloot godhu malee akkaataa itti Oromoon qawwee hidhattu wanni isaa sammuun isaatu waa takka illee wanni hin goone isaa fi maraataan iji chaayinaadha eenyu maqaan isaa Yaayaa Bashiir isaan hoolayyiin tun footuma Jawaar Mohammad tana poost isinii godhan isin hoolayyiin baktiin tiitichi xixiqqaan kun udaan irraa ka'eetuma sanuma fuudhee wal jaraa sheer godhe isinitti nafne tana sheer godhu jechuun Jawaar Mohammad mana hidhaa keessaa baasuudhaa miti arra hangaasaadhaatiitu isin bulchaa jira jechuudha hangaasaa isin gale isin asuma taati way Jawaar maadeedha inshallah Jawaar isinima amaarri nama qabaa nama isaa baafate maaliif amaarri nama keenya kana hidhaa jaa dura itti yaada dura amaarri nama isaa kana fuudhee mana hidhaa keessatti ol darba nama isaa jajjabaa kana fuudheeti mana hidhaa keessatti ol darba maaliif ol darba maaliif mana hidhaa keessatti ol darba nama isaa hoolayyi silaa Oromoon ni qabdi jaan gurguddaa isaanii kana fuudhee mana hidhaa keessatti ol darbuudhaaf አንዳርጋቸው ጽጌ ስለታሰረ እነ ጀዋርም ይታሰራሉ ኢከሌ ስለታሰረ ኢከሌም ከኦሮሞ ይታሰራሉ ፉደዲቲ ሁንደ በነ ሄዳ ከሰጥ ኦል ደርበኒ አሁን አንድ ለአንድ ሆነናል አብይ አገሪቷን ማስተዳደር ትችላለህ ጉርድን አውልቀ ሱሪን በደንብ ታጠቅ ጃኒ ለማንተር ገርተኒ አጭቦ ደማል ጎዳን hange isaan hidhatani jajjabeefatani waa hunda qopheeffatan kan amaaraatis ka oromootis mana hidhaasan keessa taa'ee jechuudha faamiliin isaanii ምግብ አመላላሽ taati isin mana hidhaatii fi wanni kana jiddu oromoonis asumaay firii Jawaar Mohammad jetti ala kana muuziqaa faatti babbanaa kaasi oromoon du'uudhatti jirtu nama nama oromoo malee wayii garre kaasi oromoon du'uudhatti jirtu ka Jawaar faa mana hidhaa kana jiran muuziqaa itti bananii asii caffaran hiriira Tigreen bahaa turte laalaati hiriira isin bahaa turte laala Tigree takka hiriira baatee irratti muuziqaa banteen agarre muuziqaa isii banteen agarre hiriira isaanii irratti waan adda addaa afaan adda addaatiin daddabarsaa turan Oromoon garuu sirba qofatti banteeti sakhraanaa fi marree warreen silaa faranjiidhaa warreen karaa jala buluu fi kadildila majala buluu fi sakhraanotaa fi kana hojii footoo ka'u malee waa takka diyaasporaa dhare faranjii hojii footoo ka'an itti nafne gaa gartani garuu Tigreen arraantana wanni isiin hojjette waan guddoodha hojjette Tigree akka Ameerikaan isii cinaa dhaabbattu taasistee jirti Tigreen akka Awurooppaan waltaatee isii tana cinaa dhaabbattu taasistee jirti Tigreen akka Suudaan kaatee Itoophiyaatti ficciltu taasistee jirti Tigreen akka Masriin kaatee Itoophiyaa meenyu Suudaan cinaa dhaabbattu taasistee jirti nuti garuu waa takka illee sossoosu dadhabne nuti T-shirtii barbaadanneetuma firii Haacaaluu Hundeessaa
justice for Hacaaluu Hundeessaa suuraa asirra kaayachuu Firii Jawaar Mohammad suuraa asirra kaayachuu TikTok keessa beeran keessan kan xuutmaazaashaan qabnee fi kan butaantiin qabnee fi kan fiifuu kopheen isii miilaatii fi beeran ilkeen qabne tan AO tan fiifuu foonii fi kana tumachuu hin dandeenye kan foonii fiifuu alanfachuu hin dandeenye ta arrabni kun dura fiiguu hundinuu TikTok keessa walii galte mahaddaa fi firaasha isii fudhatte hundinuu kutte achi keessa beeran kun akkana jaallaan asana baadii bishaan daakuu malee waa takka yaa akhi barbara ummata qaanfatu miti barbo isin ifiifuu hawaasa jaama akkanaa kanaatiitu as bahee jaalmaaroodhaan du'ee jiraa jeebo isittuu du'ee moo isaa du'ee moo saboon qaanfatanii jaalmaaroon du'ee jireetanii sanuu hogga xiqquma takka afaan guuttatanii hogga as baatan isittuu du'ee bar isintu du'ee bar jaalmaaroon bar isin jaalmaaroo tokkichaatiitu bar oromoo miliyeena meeqatti arraan tana lubbuu horee gaara wallaggaasanii miti naannoo oromiyaa san guutu kabachiisee bar taa'uudha jira bar abiyyi bar akkatti fira fincaanu jira bar asii gale jaalmaaroo tokkicha qabuu dadhabeeti helikoophtarii fi waan adda addaa fayyadamaa jira bar namnummaan rakkoo itti ta'e wayyaaneerra jaalmaaroodha bar hiyyaatanii isa boo'isin biltsiginnaan warreen silaarraa kana kanatti aayyotiilee teenya gudeedaa qabeenya isaanii saamuudhatti jiru maaliif deemanii jaalmaaroon qabne asumaa kunoo feesbuuk irraa akka kamaal galchuu bulguu kanatti ta'aniituma komentii goggodhuu malee mee isaanii dhiiraa jaalmaaroo deemanii itti haa dhiyaatan gaa kamtu kofa uffatee ni laaltan hoggaasaniiti dhiira mataan raastaadha rifeensa isaa san makaddaa godhatee kilaash isaa san garaa jala kaayatee ciisa akkasuma wajjiinuu oromoo akka oromoodhaatitti isaan kana cinaa dhaabbattu dhabnee bara tanuma afaaniin Firii Jawaar Mohammad jettu malee tan justice for Hacaaluu jettu malee tanuma akka oromoodhaatitti as baatee diina kana yoom firaa kuffisnaadhaan hidhattee isaan kana cinaa dhaabbattu dhabne hin jirtan isin hundinuu warra bilisummaa fedhuu miti ummata gabrummaa fedhu isin ummata televizyiinatti amani OMN qawwee godhatee kaampii godhatee sagalee OMN taana jedhu sagalee jaalmaaroodhaa ta'e qaruuraadha kun lakkaayiti eega biyyaa baatee asitti wal barteeti badawoo ta'uu hunda badoo eega biyya irraa bee qaruuraa if duratti arge jaalmaaroo cinaa dhaabbadhaadha isin hin jenne ummata dhama'aadha isiniiti hay akkamitti boo hin qaanfataniiti jaalmaaroon kun waggaa 3 deemaati akkamitti nama isa cinaa dhaabbatu dhabdan adawwiin isaa haa duutuutu boyti eessa du'ee miti lakkaanii jiraati yoo du'ees kontaraatni isaa amma dhumee jira kan akka isaa ammoo hedduudhaa jira jaalmaaroon hedduudhaa jira isin gale ammoo isin ummata baktii ta'uu keessan ummata loon ta'uu keessan aboo rabbiin eessa oromoo godhe nama uume bar lubbuuf ummanni kun bar gaallaa isin hin jaabar dhugaa rabbi baktiidhaa barboo isin ummata jira nyaachaadhaa barboo isin waan jirtu nyaachuu malee bilcheessitanii nyaachuun beetanii barboo isin ummata taa'eetuma waa faarsu malee isin waa takka faayidaan qabdanii bar ummata footoo reefkaa profaayila godhatu malee ummata footoo nama lubbuudhaan jiru profaayila godhachuun beene barboo isin ummata waafirraa hiikuu malee hidhachuun beene barboo isin isinii kanaatiitu jaalmaaroon irra du'ee jira boo jaalmaaroon eessattu talbaa hunda layda ummata laydaadha isiniiti daandii jaalmaaroo ettanii gaama duru mootummaa Itoophiyaatti wajji wal taatanii karaadhaa fi kanaas naannoo wallaggaasanitti dhaabuudhaaf duru murteessitanii yookaan siidaa tokko achi dhaabuudhaaf hin jiru no nama akkasitti amanuu miti wallagga nama akkasitti amanuu miti isin warri siidaa dhaabbachuu bare warri siidaadhaan deemuu bare
isin kolkoleetan isin warra hidhannoodhaan waliin beeni isin warra laayivii ra'echu isin warreen beeran keessanii fi kun hundinuu kolkoleen hogga waa'ee oromoodhaa dubbatu muuziqaa duuba sanii shiddu hogga bikka takka teessu muuziqaa shiddu isini kana jechuu hoolayyii siidaa akkaataa itti dhaaban malee waa takka illee faayidaa takka illee hin qabne jechuudha. Ummata dhamaa bar laayiviin baatu hundinuu arsii fi harargeedha. Jaalmaaroon du'eetti barsanuu wanni gaafa baastee kalbiin hundinuu kilab yaalal kilab ummata dhamaa Jawaar Mohaammed kanatti bikka godhuu dadhabee barboo isin keessattuu arsii fi harargeentu ummata dhamaa bulguu laayivii raa'ijuu malee hiriira baatanii fiiguu malee waa takka maal fiidan lakkaata fiiginsaa qananii isaan ni jiraati haayileen faan ni jiraniiti sabbaa keessanii fiidan isin deemaati nama keessan kana hidhachiisaadha isiniin jenne deema nama keessan cinaa dhaabbachuu hin dandeessan barboo wallaggaan akka wallaggaatitti naannoo isiisan kabachiisteeti ifillee bilisoomsitee taa'udha jirti barboo isin kanaatitu adawuu itti ta'e malee walloon akka wallootitti naannoo isiisan kabachiistee taa'udhatti jirti jara lameen kana malee eessa jirame isin kolkolee warreen siidaadha isin kolkolee warra miila keessan labaantum isin kolkolee warreen tiishartii gurguruu malee faayidaa takka illee hin qabne warra timboojeessu beeran keessan tiktok keessaa fi maalii fi kana keessaa kana malee keessaa mul'atan beeran uma keessan kabikka hundaa'u mul'atu beeran butaantiin qabne beeran bulgu miilli isii naafa jajallo warra sanuu bar umrii isii fixee umrii shamarratti xiqqishaadhaa ida'achuudhaaf deemu hundi isii beeran gurguddoo beeran yoo meekaappiin dibanne sheexaana fakkaatu dhiira fakkaatu isaanuma kanaa guute hundi isii okay isini akkana kana wait isa akka bilbilamen beene dhabe so isini kanaatiitu jaalmaaroon du'ee jira hidduune warreen bilchiginnaadhaa lubbuutu itti dhufe ni sodaatan warreen bilchiginnaa ifiifu nafxanyoota isaan warreen bilchiginnaa ifiin jettu suni warreen nafxanyaan yoom asiin baatan isinin dhiisnu yoo isin achiin baatanis isin bar ummata bilchiginnaa jechuun ummata hayyama nafxanyaatiin alatti deemanii fincaannee bar hangaasaa Ibraahimee kana kanatti afaan isaa babbanaa oolu gaafa ummanni naannoo Amaaraa waan adda addaa jejje'aa turan gaafa hogganoota isaanii arrabsaa turan maaliif gad bahin dubbatin maaliif gad hin bahin ni sodaatare sigale kana Oromoo irratti malee humna hin qabdu kan akkasiisan islaa kan shabakatti kaayanii akka kalluunaatitti achi darbanii ajjeesan kan akkanaati beeran bilchiginnaatis kun agarree jira maneen bitanii fi yookaan manneen qabeenya ummataatiin saamanii fi kana takka fariyaa takka ba sanu kana itti ciisti badoo waa takka illee agarteen beeni badoo guyyaa keessaa mana gartanii mi mana garte manneen san garuu manni isiin akkasii fuula dura teessee makaddaa fi kanaan guutte sun maskoonni sun yoo maqaa isaa guututti maali jeen hin himtu wanni silaa gidaara irratti fannifame sun takka yoo gaafatan hin beektu sigale badawni akka ijoolleen achiin fiideen seenne ulaa dura teessee eeyti badaw yaani tan akkanaa tanaatiitu biyyaan deemuudhatti jira jechuudha wallaalota akkanaa kanaatiitu biyyaan deemuudhatti jira sigale Saaliyaa Saamiidhaa taatu Saaliyaa Saamiidhaa bikka warraa ciniintu malee bikka isiidhaa faayidaa hin qabneen dhaabbattu Saaliyaa Saamiidhaa maaliif Saaliyaan badoo akkanaa tan harkatteemi badoo akka fariyaa tan harkatteemi akka maastikaatitti afaan kaayatti Saaliyaan
sigale akka maastikaatitti afaan kaayattee irratti qilfattee marattee boorsaa sii keessa kaayattee deemti tun isaaniidha agartee jirti jechuudha duruu martee jirti jechuudha hangam takka fariyaan akka faayidaa takka hin qabne fariyaan hangam takka akka badawa agartee jirti saaliyaa saamiidha saaliyaan bikka faayidaa isii qabdu alan dhaabbattummaas sigale hanga feete arrabsi nama bar bikka warraacini nu arkate yo sa'aati damya fur arrabsa olte esin dhagaw bar sigale akkasi jechuudha badoota na tamiilli huddu dhaabbatu tan ciistee to miila isii kana akka anteenaatitti akkanatti ol deebisuu malee faayidaa takka hin qabne fariyaa tana harkatti khalaas teesseetuma faarsiti jechuudha tan ammoo teessanii jaalmaaroo du'ee hin ja'inaati ummata qaanyii hin qabne ummata hin saalfanne isiniiti afaanuma oromootiin qaanfadha yogaa jaartii teessan amaara taateen beeyne nafxanyoota isinii kun hin beekamtanii gartanii jaalmaaroon hin duune ni jira makiinaadhaan kun foonii fi kana dhaabaaf geessuudhatti jiraati qaanfadha afaanuma keessaniif barboo namni jabaan namaa tokkollee yoo nama raadu ebar namni hanga silaa bikkatti godhatu hanga kasaasanitti fuudhee wanni godhu hanga bikka waa buufatu hin dubbatu bar sigale wayyaanee bar gaafa mallasaan du'e bar dafteen dubbannee bar hin dubbanne bar saboo isiniin kun hin qaanfattani namni akkamitti isinii kanaan oromoon isin akkanaa isin yaa akhi qaanfadha aboo qaanfadha social media fayyadamaa jirtan social media fayyadamaa jirtanii qaanfadha ummata badaa egaa ummata dhamaa suutatti deema ummata kophee miila dhaabbadhaa suutatti deema dhugaa rabbi amma bar amma warreen amma arrabsuu fi kana kan ifadheetiin bar isinii dhiise maa tuffadheetiin isin dhiise dhugaa rabbi malee an bulookuu isinii hin danda'a garuu isiniin tuffadhe sigale isin tuffannee usin jalaa usin irra wayyaan ummata rakkataa ta'uu keessan isin beeyna hoolayyii ta'uu keessan isin beeyna ummata dhamaa shamarran keessan viidiyoo irraa maree isin ol darbuu miiboo akka dibboositaatitti ol kaayetuu mi dhiirtii oromoodha badoo ta'uu keessan ummata social mediaadhaan waliin beeyne ummata huccuu shamaraa uffatee abbaa ibsaadhaa maarree ibsaadhaa eessa garaan kee jee asii ol bahee waa daddalaguu miibu isin mata qumaaxaa wasaka dhiiruma oromoodhaa dhiira wasaka malee nagare tan shamaree fi xiqqeessitu mubaarik musammaadhaa waan gaariidha irra jira waan gaariidhatti jira ammoo shamarran keenya hudduu ta'e gurraattii tana ol qabdee ittiin ergin dhiira badaa akkana sigale siita hataanaan hudduu ta'e gurraattii tana meekaappii fi daabboo ta'e libbistiktii fi itti garsiisime afaanii moo maali siin jaabara hayaa kammaa dee yata qababbaa nagar hullukkoo afukkoo nama masino dhama'aan akkanaa kun badaa akkanaa kan biddeena nyaatee asii hidhiirra yaasu hundatti ol qabdeeti asii viidiyoo xiyyanarraa fuudhee biraa qaba kanaan maallaqa narraa nyaachuu jira jettee boochi shakshuukaa dhiira badaa akkanaati wajjiin haasoytaniiti asii iyyitan jechuudha booddee gadhiisi yana gadhiisuuti yoo gadhiisi yoo maal haa gadhiisu bakka gadhiisi yana sii miti taphoochuu bar sii miti tan arrafamtu isaa bar isa ka arrafamu si gale rabbiin harki isaa ballaadha guyyaa kaan obboleetii isaa haadha isaa tan akkasitti oppiidiyoon qabdee karaa irratti itti darbitu harka bas silaan intala san akkas godhuu baadhee jaa ugas silaa mucayyoo san akkas godhuu baadhee jaa maaliif odoo mataa isaatiin waliin barin odoo social mediaadhaan waliin barin kara kee kana dhufe laal sii galee atis way beetaare inninis wiizi
yookaan beestiidha carqii takka asirraa qaba kofoo tan liqeeffate tasaayiba isaa tamiikkaadhaan uffatan san asiin gasiifatee akkasitti deemaan hokkolaati isaa hudduun gurraattiidhaati kana fuutee gaa'ee qonjoo jettee natiis afaan amaaraatiin maaliif gaa fiqir ba oromonyaa ay xaaffatam si galee jaalalti tun bara afaan amaaraatiin afaan oromootiin hin toltu bara maaliif afaan amaaraatiin tola ay qonjoo yoo jaaniin shamarran keenya keessattuu shamarran oromoodha afaan oromootiin dubbisuurra yoo afaan amaaraatiin dubbiste irra siilaafatti gara hay qonjitee hayyee qonjoo geette خلاص تافانا ما راهين بين الليتو تأسي قجاخنا أسي مليلك الربسا أولتيتو جتكرا وقدا جيسي اتلوفتي يجول سيقال سو خناف سوتتي سيقالي خناف سوتتي ديما سيقالامي سوتا ديما أما ورينا سير أنا ما أعرف سخوني وريني فيفو أكا جرا هيك أمني متى ركتها ريلا متى ركتها متى فايدة تكن كم مي خطو إنفايتي سكورة يتين ونينجن خطو سيني مي إنيو مكان كي إنيو فتيكا منامن ناقبا خطو سيني مي وي فوتو أبي ياركا قبا فوتو ديكالا ilmo ji'a torba yaa dhiira jimmaati isa sanu mee Hoseen dhiira butaan jalaan qabne ta quraana qabatteetuma laayivii quraana jitu batawa Hoseen mee isin biyya jijjiirrattanii sanumaa bara wallahi sanumaa bara isin biyya jijjiirrattanii sanuma mudaga laal Harargee Jimma Arsii mata faayida takkan qabne Hoseen mee batawa naal abuuk isin biyya jijjiirrattanii zero naachu Hoseen hot invite su godheetiin jira naagba hotu funyaani naasee silaa afaanii hin dubbattu naagba hotu afaanii nudaanii ni seen hot biqaalticha keessan kaji'a sagalittiin dhalatiin kaji'a torbas dhalate kana faarsuudhaaf deemta hotu kan akka isinii faarsinu feennaareen nuti abbootiilee teenyaatiitu oromummaa nu barsiisa okay guyyaa keessa gaafa abiyyi dhufe hin baranne nuti afaan oromoodha abbootiilee teenyaatiitu oromoo saatu nu barsiisa nalageeffadhu ebe ushaasha naal abu sare abbaa keeti wuta sanuu Harargee dhalaan wasa kanaal abu na dhageeffadhu booja sare wasa na dhageeffadhu boo suufa Harargee dabar sanuu kan qooshaa jiisu kan ajaartiidha tilaamiye saree bara saree hin qaanfatu sanuu butaantii jaartii uffatee taasii naa wajjin waajaa yaa akhi deemitiif dandeetii wanni kumaata deemitiif dandeetii achi booda hobba kaawwa dubbadhu akka beeraatitti butaanti uffattee wanni jeeni butaanti jaartii ta'etti uffattee bibiigini naalati dhiira Harargee keessattuu isin akka dhiira naannoo birootitti yoon deemne isin faayida takka hin qabdan footoo beerraniitii fi kana piroofaayila godhatanii fiigina sagalee nama keessanii ta'a huccuu beeraa uffatanii wanni akka wanni dhaatitti asii bikka adda addaati tiktookii fi balaaqalaa keessaa mul'attaniif hin jirtu wanti shitat dhiirti Arsiidhaatis ummata badawa isiniis asii Faraan Abdusalaamii fi OMN jechaa hin oolina deemaatii hidhadha akka dhiiraatitti wanni takka godha asirraa beeraa fi balaaqalaa keessanii asirraa ni jina fasaamuut wata faayida takka hin qabne haali yaa fi manni kana loon muma takkaafuu hin taatan muma takkaafuu zeeroo naa cuullaachuu dhiirti Jimmaa taatu waa takka badawa bulgu dhiira asii abbichu jechuu malee waan kanaaf abbichuu itti hin beeku ummata dhamaa ummata akkanaati jechuudha amma qushaasha akkanaa kanaatiitu invaayitii na godhi jee invaayitii xiyyaa namni naa wajjin haasa'uudhaati yaa akhi hit
kana kan shamiza hancufaan jiibachaa deema. Wallahi kana faadhaa jira warama. Deema sibe. Sanuu footoo abiyyi kaayatee deema. Jedhan. Oo deema sibe. Naalata. Kumaata. Rabbi balaa isitti haa buusuuti. Kana namicha Jawaar fuudhee mana hidhaatitti ol darbe. Namicha Hacaaluu Hundeessaadha ajjeese. Namicha Hacaaluu ajjeese. Kaasii Jawaar mana hidhaatitti ol darbe. Ka Baqqalee mana hidhaatitti ol darbe. Ka ilmaan Oromoodhaa lafarraa fite. Kana isin akka Oromoodhaatitti piroofaayila godhattanii deemtan. Jimma Usilaa waa takka illee hin beeku bara. Jimma footoodhaa fi inni takka wal garaan khalaas. Jimmaa fi Badawni waan takka qabe gad hin dhiisu. Maastish naachoo bakka annasu. Maastisha kophee agartanii fi sanii jechuudha isaanii bara. Badawa guyyaa keessaa laayifiidhaan seene isaaniiti. Namni silaa shamarran babbareedaa fideeti ijaafillee biyyaafillee shamarran babbareedaa fidee wanni godhaa shamarran fofokkottuu ableen harkasii hin murre tana fiddee asirra nuu keessa gaanjaa Naayijeeriyaa. Sanuu sihiriidhaan deemti bara. Beerran isaanii kun sihiriidhaan deeman. Shamarran teenya hunda nu jalaa fuutee fitti achi gara gaggalchite. Shamarran teenya tanuma nagaa tanuma siin ootu tana gara. Maali? Oodde kunoo. Guyyaa isaanitti ammaramte khalaas fayyite. Soo kanaaf jaalmaaroon du'ee jettanii dubbatina isini warri du'ee warreen diyaaspooraadhaa. Nuyi warri du'e. Isi warreen biyya namaa keessa jiru. Isi warreen laayivii irraa iyyu. Isi warreen hoolayyiilee OMN keessaa iyyu. Warri du'e kan akka Faraan Abdusalaam kana reesaa. Reefka hin dubbanne. Kan akka Yaayaa Bashiir kana hoola. Aktiivistoota asirraa iyyutu tan. Ummata dhama'aa kana ka du'e malee jaalmaaroodhaa miti. Sii galee. Malee jaalmaaroon nama akka isaan asirra taa'anii dubbatan nama godhuu jira jiru bara. Silaa isinii gale. Nama akkaaniin ani asirra taa'ee dubbadhu nama godhee bara. Bashoon maalii fi faamilii sii waliin soobaarra teessee chaanaala TV adda addaa laalti. Kasareen ala kanaa iyyu. Sareen silaa adeerri isaa silaa eesumni isaa gaara jiraate soobaarra taa'eeti filima laala. Garuu hojiin isaa ala dhaabbatee iyyuu qofa jechuudha. Hojii sareeti. Hojii sareeti gaaree. Bashoonoo boonaa hojii taa'a jechuudha. Maaliif walloon achii hidhatee taa'aaf. Jaalmaaroonis asii hidhatee taa'aaf. Nuti saroonni ala kanaa iyyinee jechuudha. Justice for Hacaaluu firii Jawaar Mohaammed jecha. Hidhannoon hin jirtu. Waa takka illee hin jiru. Uummanni harka qullaa asii du'a. Injifannoodhaan gallee marsaa 15ffaadhaa 16ffaarra dhaabbatee isaa wanni sun. Amma hoolayyiileen takka takkaasii Jamaal Jimmaa jaa deebasii naalati. Baakaa buuqoo. Dhamaan akka keessanii kun faana hoggaasii afaan qabna jettanii hogga dubbatan. Mata dhamaa dheengadda Feesbuuka banatee see. Gaafa uummanni akka keessanii kun asii waan takka takka jeen qaanfattanii aafi. Hoo qaanfadhaa. Harargee fi Arsiin itti yaadi. Itti yaadi laayivii seentee iyyuudhaa miti. Akkamitti nama tokko as baafannee akkamitti nama keenya hidhachiisnee nama keenya mana hidhaa irraa baafannaa itti yaadi. Hoolayyii OMN tana jala hin deemina. Zaayiriin isinitti hima. Dhamaayyuu hoolayyii tana jala deemnaan khalaas kasaartan. TV OMN information qofaaf itti fayyadame. Salaa reefka malee hin gabaasu. TV reefkaati. Munabbiidha. Sigalaami. Munabbiidha. Munabbii jaanii jira namichi tokko
ganama hoogganamni du'e azaana duraa ka'ee deemanii subii azaana duraarra ka'ee abalu du'ee jira qabrii dhihaadhaa jee akkasitti wanni ta'a jechuudha. OMN's kan akkasiiti. OMN takka wabo haa gargaaruuti goofantimiin haa banamuu jee agarre. Walloo haa gargaaruuti goofantimiin haa banamuu jee agarre. Walloo haa hidhachiisnu jee agarre. Hooleyyii Arsiitii fi hooleyyii Harargee taasiraa iyyitu malee waa takka bu'aan agarreesi. Isaanuma kana malee waa takka. Mata dhamaa bara. Oromoon dhamaatuun sadii malaala. Jimma akka jimmaatitti uummata faayidaa takka illee hin qabne. Uummata marqaa godhee fokorsaa keessaa fudhatee arraabuu hin beekne. Soogidda ni qabaa, sukkana ni qabaa, waa takka illee hin beeku inni. Arsii fi Harargeen sanuma isaan. Jarri sadeeku waa takka keessan jiran. Uummata wal balaaleffachaa oolu laala. Isaanuma kanaa bara. An bara isin laaleetiin womattuu isin isaaf bara. Isinii sadee kana gartanii mi? Wayitti illee isin isaaf wayitti. Laaleetiin isin quufee jira dhugaa rabbi. Wama hundaanuu qara hundattuu isin laaleetiin maarshillee jijjiireetiin bitarraa kara mirgaat deebisee akka isin faayidaa hin qabne isin arga. Laayivii malee faayidaa takka hin qabdan. TikTok keessaa iyyuu malee faayidaa takka hin qabdan. Beeran keessa muuziqaa banattee as ba'u malee faayidaa takka hin qabdu. Zeeroo naachuu. Shamarran walloodhaa laala. Talaayibii baatee iyyutuun agarre. Shamarran walloodhaa tan TikTok keessaa iyyutuun agarre. Shamarran walloodhaa tan laayibiirraa akkamatti qullaa iyyutuun agarre. Shamarran walloodhaa gaafa qabsoodhaa gabbaateeti uummata sii kana hidhachiiste. Lafa jala hojjetti. Sigale shamarran wallaggaa tan TikTok keessaa iyyutuun agarre. Shamarran wallaggaa tan akkanumatti afaan bantuun agarre. Sigale hin jirtu. Arsiidhaa fi Harargeedhaa fi Jimmaa without any knowledge iyyiti jechuudha. Bar namni boo tasaastoon kan Ingiliffaa koo icamralu ko Ingilizanyaan kan icamralu ko za topic san keessatti bar ifirree irraanfatee namni Ingiliffaa takka illee keessanii buusaa bar yellama hin jiru. Sigale ani isiniin faarsu isin warra wal faarsu saniiti ani isin faarsu. Ammoo jaalmaaroon ni jira lubbuudhaan. Ni jira. Kan akka isaatis hedduudhaan jira. Diyaaspooronni waan nyaataniif waan dhiistan hin beekne jaalmaaroon du'e jettanii asirraa afaan hin banina. Yahuda. Baktiidha isiniiti. Reefka huccuu uffateetuma deemu isin. Isin reefka huccuu uffatee laayivii seenee iyyuu barbaadu. Akkamitti jaalmaaroon du'e jettee dubbatta. Okay. Tuullee amrii rabbii. Okay. Yoo ta rabbiin illee dhufte namni bar diina ifii duratti waan akkanaa tana dubbatu bara. Diina duratti hin dubbatu. If jajjabeessa jechuudha. Baalee hooyi. Baalee fi Arsii fi Harargeen tokko bari fi Jimma tokko bara. Maal ta'an? Baalee fi Arsii addan baasina. Jarri obboleeyyanii tokko jechuudha. Seegale kanaaf wallagga taanaan hanganaa'u ture. Wallagga taanaan qabsoon isii hanganaa'u turte. Wallagga taanaan jechuudha. Wallo taanaan hidhannoodhaan ila ammaan tanaa taa'u turan malee silaa gaafa Jawaar hiikkadhaa jedhuun san hiikkatanii arraan tana walloonis hiikkattee Jimma maali wallaggalleen hiikkatee akkasitti Oromoon hidhannoo takka malee harka qullaa teessi jechuudha. Kadeemu hundinuu suma dhawaa jechuudha. Suma nasiibsate jechuudha kadeemu hundinuu. Arra garuu walloon diduun isii gaafa san Jawaar diddee boodhaatu hidhannoodha sibeesaa jettee ableetti hiite jechuudha billawa. Sigale.
Kanaga. Warreen gaafa san hiikkate Jawaarii jecha hiikkate suni Arsii fi Harargee qofaatiitu hiikkate. Warreen hiikkate sun. Warreen hiikkate sani mootummaan biltsiginnaadhaa OPDO'n summii itti kannitee nyaata isaanii keessa summii itti kannitee fixxe jechuudha. Shawaan qoraan fudhatee wanni keessa fiiguu malee eessa beekannis. Shawaanis faayidaan qabu. Shawaanis qoraan fudhateetuma fiiguu malee faayidaa takka hin qabu. Isaanis silaa warri irraan tan aangoora jiru. Wayi wanniidha. Shawaanii fi warra Hacaaluu nyaate. Warra Hacaaluu nyaatee siidaa Hacaaluudhaan bikkatti deebisuu dadhabee osoo taa'u jiru uummata dadhaba. Nafxanyaan isaanii olii eesseera. Goggaa waan hin jirre afaanii nama hin baasina. Ani an beeka akka keessanii waa dhodhoisuu kan an beeku. Akka keessanitti waa isinii dhoisuu kun na bira hin jiru. Okay. Os Jawar yoom waan ni jee. Dhoisiif. Jawar yoom waan ni jee. Dhoisi ati. Dhoisi numa faarsi ati. Faarsi. Faaruudhaan qarxama wal godhaa kijiba. Kijiba afaan dhadhaa wal dibaa. ሲያሟልጭ እሱ ራሱ ያው አዳልጦ ነው የሚጥል ሲገር ከጅምኒ ኸይሰን ከነከነት ወልጀላ እንደደምተኒ አዚ አጭ ወኒ ጎደን ቁኒ ኢፊፉ ኢሲን ኩቺሴ ኢሲናራ ተክቲን ራን ተረ ወሬን ስላሰረ ጅራቱን ሁንዲኑ ተክቲን ወሬን ጀዋር ያዱን ጅርቱ ተክቲን ይሲዳ hattuu hundaatiitu walge hattuu guutuun isiidha. Nama bar miidiyaarra miidiyaa babbadatee taa'u bar hundi isiidha. Abbaa chaanaalaa abbaa miidiyaa ta'anii tattaa'uudha jiran. Gartani? Hundi isaanii irraan tana aktiivistoonni gaafa Jawaarsan yuutuubii hin qabne yuutuub chaanaalii hin qabne chaanaala tiiviidhaa hin qabne hundinuu arra abbaa chaanaalaatii fi abbaa tiivii ta'anii taa'uudha jiran jechuudha. Kaapitaalota. Siigalee. Footuma Jawaar takka as darbaniif bara. Footoo Jawaar takka as darbaniif khalaas Ingiliffaadhaan irra barreessan. Oo Farhaan Abdusalaamiitiitu Ingiliffaa takka irra barreessee. Yaayaa Bashiiriitiitu Ingiliffaa irra barreessee. Fuudhan gaama wal jalaa hojjiisan. Lubbuun itti deebite. Dubbiin tanaa miti. Sanii miti dubbiin. Qabsoon tan akka jaalmaaroon itti jiru tana. Qabsoo hadhooytu. Dhiirti dhiiraa barboo kan haadhaa fi abbaa isaa fuudhanii hidhan barra usee taa'uudha jiraa barra. Gaafa sila haadhaa fi abbaa isaa qaban san aboo hin qabina haadhaa fi abbaati yenaa baasaa jaabar namni. Narraa hin qabina. Maaliif ummanni kuni isaa sajjeesanii akka haadhaa fi abbaa isaatillee hin dhiisne ni beeka jechuudha namni. Ni beeka. Siigalee. Gowwaa dho'uchi itti barcaaltuu mareedha. Ana moosiitu gowwaadha bada'u. Bada'u ispermiin irra goggoge. Tanaasi umrii jijjiirachaa ooltu. Taasii footoo namaatiin wanni godhaa ooltu. Beerran akkanaa tanaami warri asirraa nudi. Hogga gaafatan umriin isii xixiqqoodha. Toomanjeeri isii toomanjeeri. Warra umrii ifii nyaatee bar umrii shamarran xixiqqishaadha idaachuu jiru barboo isin. Beerran akkanaa kun. Beerran yoo afaan isii kan akkanatti ol qabde ilkeen keessan jira. Daafka. Badoota akkanaa kanaatiitu afaan qabna jee asirraa dubbata. Ta'ifii hogga akkana laalan dhiira fakkaattu ta'a. Sheexaanni akkanaatu nama yoo waan dibanne nama duratti as baatee taa'uu hin dandeessu beeka. Mee fuuluma keetiin as ba'ee jaamme hin baatu. Eessa baasitti baate. Wayi takaraayitaan uummatoo ta'u.
ወይ ተደብቃ ነው በጨለማ የምትሄደው። በቃ ተዱከና ከይሰ ደምቱ ሰኒ በርዶ ወሬና ማሰራ ነው ማራጅቱ ጉቱን ይዚራ ኮልኮሌ ወሬ ፊቲን ተማመን ይበር ወረ ቄሳ ከናን ቀም ዮ አከተሳ ቃምኒሌ ንሳ ኛኛቴ ቄሳ ስላይ ቢኖይ ጡን ቀብቱ ነማ አከራተና ቤረኒ ዞሬና ስራ ዋረብሱ ሱዳቲ ደ አከዚ ጃልማሮን ኒጅራ ልቡዳን ጅራ ኑሃጅራቱ አደዊን ኢሳ ሃዱቱ ሲገለ ረቢን ሀምቱ ራሃቀ ኢስን ዱአ ብከ ኢሳ አክቲቪስቶን አሰራ እይቱ ሆለይቱ ናዱቱ ማልታታ አብዲ ኢሳቲ ጀዋር ማመነ ሄዳ ከይሰታ ሁለት ይራ አብዲ ጃልማሮዳ አብዲ ኢሳቲ አብዲ ጃልማሮቲ አንጋሳ ኢብራሂም ብየ ከይሰታ ሁለት ይራ ሲላ ወላሂ ቃተሁቴ ሲላ ረጃልማሮ እንጅራኒ አንጋሳ ኢብራሂም ከይሰንታው ነፍጠኛን ጎቴቲ ኢሳን ኩት ሙስጠፋ ጃራ ደማ አንኩኒ አቢ አመት ኸጀ ወይታ ኸየቻ ወልሁኒ ኦድማይኒ ነፍጠኛ ዳብዩ ነፍጠኛን ሀደት ከይሴ ኩቲን ጀቹ አርተኒ ቀብሳዋን ኹፋ ቀብሶ ለሞቴው እትፉፋ ይቹ خنك جالمارو دا هدودا جر داود بساتي تورمي داود بسا فوديت تدبرسه لا اكنا فنولا جيما يچون اكنا لا نمني سلا اكنا تبتلا اك داود بسا دا جالمارو دبرسنات سلا ارانتنا جوار مامد خبراتو كو خبيك حساب بوتو كو سلا اسباسه فون اندينو نورنگو يچون نمو اكنتي او امني خنا akka qabeenya haadha isaatitti asii fi achiin fiigu jechuudha. Tokko eenyutu OMN dhaan deemu jiraarra. Arra qabeenyi OMN dhaa kan akkana guuramu kuni eenyutu irraa abbaadhaan hin beekamu. eenyu turraa abbaadhaan beekamu namni OMN agargaaru malee sagalee haa taamu malee tokko silaa uummata sammuu tokko silaa taatanii dhageetti nuu jiraata ayyaa nuu ta'a